fagoo dhiyoodhaa raadiyoo marsaa intarneetiif saatalaayitii naayilsaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagalee keenya hordofaa jirtan nagaan keenya bakkawwan jirtanitti isin dhaqqabu akka mooltan. Kibxata ibila 2021 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo guraan dhala 23/2013 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Manni murtii Ijibbaataa ka Federaalaa murtii manni murtii waliigalaa Federaalaa dhimma yaala fayyaa Obbo Jawaar Mahammad’faa irratti kenne kuffisuun himatamtoonni Hospitaala Laand Maark deemanii akka yaalaman murteesse. Itoophiyaan yaadannoo injifannoo Aduwaa waggaa 125ffaa irra ayyaaneffattee oolte. Adda Tigist ejjetaa as Yuunaayitid Isteets kutaa Arizoonaa keessatti oguma manatti deessisuu fi barsiisuutiin dhaabbata Odaabers jedhu hundeessuudhaan tajaajila kennaa jiru. Fuula feesbuukii Gola Ayyoo jedhamuun immoo dubartoota Oromiyaa keessa jiran waa'ee barnoota yeroo ulfaa da'umsaaf kunuunsa dubartii barsiisu. Sagantaa har'aa keessatti kanneeniif kabiroo qabannee dhiyaanna. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya. Prodiyuusariin tamsaasarraa Biraan Ayiluu, tamsaasa interneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigist Gammeeti. Oduuf gara jaallannittan sin dabarsa. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunoo. Manni murtii Ijibbaataa ka Federaalaa murtee manni murtii waliigalaa Federaalaa dhimma yaala fayyaa Obbo Jawaar Mahammad’faa irratti kenne kuffisuudhaan himatamtoonni Hospitaala Laand Maark deemanii akka yaalaman murteessee jira. Kanarratti Muktaar Jamaal gabaasanuu erge qaba. Dhimma yaala Obbo Jawaar Mahammad’faa waliin walqabateetiniin rakkoo sodaa nageenyaa mudachuu mala jedheetiniin abbaan halangaa gaafatee oliyyannoo dhiheessuu isaatiin walqabateetiniin gareen haakimoota Hospitaala Laand Maark mana hidhaa Qaallittii deemanii hidhamtoota akka yaalan manni murtii waliigalaa Federaalaa murtee inni dabarseetiniin ture akka kufaa ta'u manni murtii Ijibbaataa Federaalaa murteesseetiniin jira. Oliyyannaa abukaatonni Obbo Jawaar Mahammad’faa dhiheessaniin murteen mana murtii waliigalaa Federaalaa kan raawwachuuf hin dandeennee fi mirga yaalaa qofa osoo hin taane mirga lubbuun jiraachuu hidhamtootaallee kan sarbu jechuudhaan komii isaanii dhaddachaaf ibsaniitiin jiru. Abbaan alangaa gama isaatiin murtiin manni murtii waliigalaa Federaalaa dabarse sirrii fi kan mirga hidhamtootaallee hin sarbine waan ta'eef akkasumattis ammoo hidhamtoonni kun gama hospitaala jedhamee kanaatitti yoo kan deeman taate rakkoon nageenyaas uumamu mala. Sodaan jedhu waan jiruuf murtiin manni murtii waliigalaa kenne akka ragga'eetiniin itti fufu jechuudhaan gaafateetiniin jira. Falmii bitaa mirgaa kan caqase manni murtii Ijibbaataa Federaalaa abbootii seeraa shan irratti murtee kennan akka ibsetti namni hidhaa keessa jiru mirga nama barbaade biratti yaalamuu inni qabu kan seeraan hin dhorgamin ta'uu isaatii fi sodaa dhimma nageenyaa yoo jiraates mootummaan nageenya lammiilee eegsisuuf dirqama waan qabuuf humna gahaa ramadameetiniin akka eegamu hidhamtoonni akkuma gaafii isaanii Hospitaala Laand Maark geeffamaniitiniin akka yaalaman jechuudhaan manni murtii Ijibbaataa Federaalaa murtee dabarseetiniin jira. Hidhamtoonni Obbo Jawaar Mahammad, Obbo Baqqala Garbaa fi Obbo Hamzaa Adaana haaluma ajaja mana murtii Ijibbaataa Federaalaatiin gama Hospitaala Laand Maark yaalaaf geeffamuu isaanii VOA'n abukaatota himatamtootaarra mirkaneeffateetiniin jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Finfinneerraa. Itoophiyaan gaazexeessootaa fi hojjetoota miidiyaa hidhaman akka gadhiiftuuf gareen mirga gaazexeessootaaf falmu CPJ'n har'a gaafatee jira. Humnootii mootummaa fi waltaatonni isaanii kanneen Tigraay keessaan hidhaman jedhee jira. CPJ'n akka jedhutti yoo xiqqaate gaazexeessonnii fi hojjetoonni miidiyaa afur dhiyeenya kana waa'ee walitti bu'iinsa Tigraay keessatti gaggeeffame gabaasuuf ennaa yaalan Maqalee keessatti hidhaman. Garee walabni Niyuyoorki keessatti maaddeffate kun akka jedhutti dhaabbata Oduu, AFP, Financial Times fi kanneen afaan hiikan yookaan turjumaan akka ta'an akkasumas gaazexeessonni biyya keessaa guraan dhala 27 hidhamu kanneen maqaan akka hin dhahamne gaafatan dubbataniiru jedheera. Oduu gabaasaan BBC wiixata kaleessaa Maqalee keessatti qabame mooraa waraanaa naannoo jirutti hidhamuusaa BBC'n beeksiseera jedheera. Prezidaantiin TPLF Dr. Debra Tsiyoon Gebre Mikaa'eel CNN waliin gaaffiif deebii gaggeessaniin ajjechaa humnaan gudeeddii fi hookkara dhaqqabe jedhame CNN irratti gabaafame qorannaa walabni akka irratti gaggeeffamuuf gaafatanii jiru. CNN akka gabaasetti namoonni jaan argan baatii sadaasa darbe loltoonni Eertiraa bataskaana maarame isa Daangilaati
kan Tigraay Bahaa jirutti dhukaasa banan jedheera. Yeroo amantoonni ayyaaneffannaarra turan ka jedhu gabaasni Sii En En kun guyyaa sadii fi hokkara tureen namoonni kurna hedduun dhuman jechuudhaan namoota achi jiran jedhe waabeffachuun gabaase. Ministiriin Dantaalaa Itiyoophiyaa kaleessa jedha Sii En En ibsa ministirii haajaalaa Ameerikaa biraa humnootii Tigraay keessaa akka ba'an gaafatame fudhatama dhabsiisee jechuun kan gabaase yoo ta'u, Yuunaayitid Isteetsi dhimma keessoo Itiyoophiyaa keessa seenuun ishee nama gaddisiisa jechuun ministiriin Dantaalaa Itiyoophiyaa dubbatan jechuun Sii En En gabaaseera. Gabaasa Amnestii Intarnaashinaal ammaan dura baase irratti mootummaan Eertiraa fixiinsa jedhame keessaa harka hin qabu jechuusaa Sii En En yaadachiise. Dhimma Daangilaat kana kan ilaaleen garuu mootummaan Eertiraa haga ammaatti deebii hin kennine jechuudhaan Sii En En gabaaseera. Bulchiisa naannoo uummattoota Itiyoophiyaa gama kibbaa keessatti filannoo guutuu biyyaa 6ffaatti dhaabileen siyaasaa hirmaatan deemsi filannoo dhiibbaa paartii biyya bulchaa jiru jala akka jiru amansiisaa ta'uusaa fi hanqina kan qabuuf akka jedhametti dooyyaa siyaasaaf mijataaf bal'aa hin qabu jedhan. Paartiin badhaadhinaa kan bulchiisa naannoo gama kibbaa gama isaan rakkoon jiraachuu danda'a garuu rakkoo hundumaaf paartii badhaadhinaa itti gaafatama gochuun sirrii miti jedheera. Filannoon dhufu amanamaa haqa qabeessaa fi demokiraatawaa akka ta'uuf wal himachuu dhiifnee walitti dhiyeenyaan hojjechuu qabnas jedheera. Paartileen kun yaaddoo isaanii kana ka dhageessisan har'a magaalaa Hawaasaa keessatti mana maree walii kan paartilee morkitootaa galmee sirna hojii fi waadaa irratti marii yeroo gaggeessanitti yoo ta'u boordiin filannoo galmee kanarratti waliigalteen tolfamu rakkoo jiru kan furu ta'uu amana jechuudhaan Yoonaataan Zabdiyoos Hawaasaarraa gabaaseera. Shamarran 279 kanneen Naayijeeriyaa kutaa Zaanfaaraa keessatti butamanii turan gadhiifamanii fayyaan isaaniis ega qoratamee booda maatii waliin wal arguu aangawoonni kutaa ibsanii jiru. Abbaa shamarree butamte tokkoo ka ta'an Yaakuubuu Saanii akka jedhanitti sagalee intala kootii bilbilaan egan dhaga'ee booda akka waan haaraa dhaladhee natti dhageessisee jedhan. Komishinarii poolisii kutaa Zaanfaaraa ABUT yaaroo shamarran gadhiifaman gammadoo fi fayyaa ta'uu isaanii ilaallee jirra jedhu. Mootummaan deemsa karaa nagaan tarkaanfii fudhateetu bu'aa argamsiisee jedhan yaaroon kanaan ala haalli jiru gadi fageenyaan gara fuulduraatti kan ibsamu ta'aa jedhaniiru. Kadhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Faransaayiin uummata ishee umriin 65 fi sanaa olii tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu tallaaluu jalqabdee jirti. Tallaalii isa yuunivarsiitiin Oksfoord argate kaampaaniin Biriteeniif Siwiidin oomishan AstraZeneca ta'uunis beekamee jira. Kanas kibxata har'aa kan labsan ministeera fayyaa Faransaay Oliver Veeran yoo ta'an televiziyoona irratti gaaffiif deebii isaan waliin gaggeeffame irratti ture. Veeran akka jedhanitti namni umriinsaa 50 guutee fi haalli fayyaa isaanii rakkoo qabus tallaalii kana akkuma warra umriin 65-74 gidduu fudhachuu danda'u. Faransaayiin biyyootii Awurooppaa hedduu kanneen tallaaliin AstraZeneca raggaasisuu didan keessaa tokko turte. Aangawoonni fayyaa akka jedhanitti tallaaliin kun namoota umrii dheeraa qaban irratti ba'ii quubsaa inni argamsiisu yaaliif kan fudhatanirraa hubachuun danda'ameera jedhaniiru. Haala siyaasaa Maayinamaar keessatti hammaataa dhufe irratti biyyoonni miseensota waldaa biyyootii Eeshiyaa kibba bahaa har'a marii gaggeessanii jiru. Ministeeronni Dantaalaa ka biyyootii miseensa waldaa kanaa ta'an 10 gama viidiyoon konferensii gaggeessan kanaan namoota Maayinamaar keessaa waliin dubbataniiru. Ministiriin Dantaalaa Singaapoor seera tumtootaaf wiixata darbe akka ibsanitti haalli Maayinamaar keessaa waan hamaa kutaa sanatti akka fidu waldaan kunis haala jiru iddootti deebisee tasgabii akka buusuuf dandeettii qabu hubachiisan. Gamni hundi furmaata siyaasaa kan yeroo dheeraa ta'u akkasumas araara guutuu biyyaa Maayinamaariif akka argamsiisan gaafatanii jiru. Qabsaa'onni demokiraasii leellisan kan Hong Kong hedduun har'a mana murtiitti deebifamanii dhiyaatanii jiru. Kunis yakka laalcha guyyaa 2ffaa lakkoofsiseen ture. Namoonni siyaasaa demokiraasii leellisan 47 kanneen Hong Kong keessa jiraatan kun seera walfalmisiisaa kan nageenyaa magaalattiif ba'e tuffatan jedhamuun himataman. Hiriirtonni dhibba hedduun seera walirraa fagaachuu jedhu cabsuudhaan deeggarsa qaban himatamtootaaf hiriiruun ibsanii jiru.
Dhiironni 39 dubartoonni 8 irratti yakka ilaalchi gaggeeffamu kun sa'aatii 10 caalaa mana murtii fudhatee jira. Sunis wiixata kaleessaa himatamaan tokko of wallaalee kufee hospitaala ega ciisee booda yakka ilaalchi addaan citee har'atti beellamame oduun har'aaf qabnutame. Kadhagaa jirtanas Waashintan DC irraa kadhabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaan yaadannoo injifannoo Adwaa waggaa 125ffaa har'a ayyaaneffattee oolte. Prezidaantiin Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee sirna yaadannoo kanarratti argamuudhaan haasawa dhageessisaniin injifannoon Adwaa galaa hamlee uummata gurraachaati jedhanii jiru. Abbootiin duraanii tokkummaan wal tumsanii birmadummaa biyyattii mirkaneessan. Dhaloonni irraa immoo irree tokkoomeen hiyyuma irratti duulee seenaa haaromsuu qaba jedhan. Ministeerittiin aadaa fi tuurizimii Itoophiyaa Dr. Hiruut Kaasaa immoo Tsaahee Daamxootoo Finfinnee irraa gabaase. Bara 1888 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Xaaliyaaniin sirna bittaan weerara gaggeessuuf jecha waraana kaaba biyyattiitti meeshaa ammayyaa'aan bante. Lola kanarratti loltoonni eeboo lolan 1100 lakkaa'amanii fi lola fardaan ammoo loltoonni 28 ol ta'an gaarreen Adwaa irratti walitti bobba'uun Itoophiyaan injifannoon galte jechuun ibsame sagantaa yaadannoo injifannoo Adwaa waggaa 125ffaa irratti. Bara kana injifannoon Adwaa baatii guraan dhalaarraa jalqabee kutaalee biyyattii iddoo adda addaatti kabajamaa tureera. Har'a immoo magaalaa Finfinneetti kabajameera. Prezidaantiin Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee akka dubbatanitti abboonni duraanii osoo tokkummaan birmadummaa biyyattiif dursa kennanii injifannoon kun hin argamne Itoophiyaa jedhamtu kana akkanatti arguun ulfaataa ture jedhan. Injifannoon Adwaa Itoophiyaanonni garaagarummaa tokko malee kan Itoophiyaa itti kabachiisan biyyi waa hunda akka dursu kan itti mul'isan jedhan Prezidaant Saahilewarq. Afurri injifannoo Adwaa har'a yeroo kamiyyuu caalaa waqtii ittiin barbaachisu irratti argamna. Hanga afuura injifannoo Adwaan haguugamneetti rakkoolee yeroo yeroodhaan nu mudataniif furmaata kennuuf wanti nu daangessu hin jiru. Iciitiin injifannoo Adwaa tokkummaadha. Walitti dhufeenya seexaa fi obsa Itoophiyaanonni qabanidha. Hunda caalaa immoo jaalalaa fi amanamtummaa isaan Itoophiyaaf qabanidha. Kun akka barabaraan Itoophiyaanonni qabatan gochuun nurraa eegama. Itoophiyaan nama dhuunfaa, garee, paartii siyaasaa fi kanneen biroo ol ta'uu irratti kan duubatti hin jenne turan abbootiin. Har'as eenyus ta'e gareen kamuu Itoophiyaa gadi ta'uu amanee nageenyaaf misooma biyyattiif waliin hiriiruun nurraa eegama. Akka lammiitti kabajamnee boqool qabannee deemuu kan dandeenyu hanga Itoophiyaan jirtutti ta'uu irrattis yoomiyyuu burjaajjoon hin barbaachisu. Ministeerri aadaa fi tuurizimii Dr. Hiruut Kaasaa gama isaaniin injifannoon Adwaa fedhii garee fi dhuunfaan osoo hin taane dhimmi biyyaa dursu akka qabu kan agarsiisedha jechuun ibsaniiru. Dhaloonni ammaa biyyaa olitti homtuu akka hin jirre beekuu qaba jechuun hiyyummaa irratti seenaa hojjechuun injifannoo Adwaa dabaluu qabas jedhan. Ogummaa keessa jirruun wareegama yerichi barbaachisu kaffaluuf qophaa'u qabna. Jaalalaaf obbolummaa tokkummaaf waltumsuun gootota duraaniirraa barachuu qabna. Dhaloonni kun hiyyummaa fi kadhaadhaan kan boquu gadi qabatte biyyasaa boquu ol qabachiisuuf cimee hojjechuun bilisa baasuu qaba. Bara baraan goonni ni uumama. Kanaaf goonni yeroo ammaa immoo maqaa hiyyummaa jedhu balleessuuf halkaniif guyyaa hojjechuun kan biyya isaa ijaaru ta'uu qaba. Prezidaantiin waldaa gootota Itoophiyaa Liji Daani'eel Jootee gama isaaniin dhaloonni ijaarsa biyyaa irratti xiyyeeffannoo gochuu qaba. Yeroo ammaa biyyattiin hidha abbayyaa ijaaraa jirtu waan ta'eef kun xiyyeeffannoo argachuu qaba. Filannoon fuulduratti dhufus filannoo haqa qabeessaaf dimokiraataa akka ta'uuf uummanni waltumsuu qaba jechuun dhaamaniiru. Itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee Adwaan mallattoo moo'ichaati jedhan. Adwaa mammaar yaallabban inda abbaatochaachin inna annaatochaachin. Adwaa irraa barachuu kan qabnu
akka abbooti keenyaaf haadholi keenyaa kan bakka bu'iinsa hin qabne biyya keenya kabachiisan nutis biyya keenya tokkummaan kabachiisuu fi ceesisuu irratti xiyyeeffachuu qabna. Kunis immoo keessoo keenya cimsuun diina irratti waliin duuluun biyya waliin qabnu waliin ijaaruun barbaachisaadha. Kanaafis diina walii keenyaa kan ta'e jibbiinsa haaloo qabachuu fi quba walitti qabuu dhiisnee qaama furmaata ta'uun barbaachisaadha. Yeroo ammaa kun waqtii gufuun itti baay'ate. Kanaaf wal ta'uudhaan harka wal qabannee tokkummaan dhaabachuu qabna. Hirmaattonni sagantichaa raadiyoon sagalee Ameerikaa dubbise akka ibsanitti injifannoon Adwaa mallattoo bilisummaati jedhan. Maqaan koo Dajjaree Cabsataan jedhama. Adwaan fakkeenya tokkummaati, fakkeenya jaalalaati, fakkeenya wal danda'uuti Adwaa jechaan. Adwaa jechaan immoo abbootiin keenya sabaaf sablammii Itoophiyaa duwwaa otoo hin ta'in Afrikaan, Awurooppaan, gurraachi hundumaaf fakkeenya guddaa Adwaan humna xiqqaa ta'anii meeshaa duubatti hafaadhaan, eeboodhaan, gaachanaan, goraadeedhaan diina Itoophiyaa weeraruu dhufe kan ittiin hinjifatan, kan ittiin mo'atan otoo aeroppileeniidhaan reebamanu, otoo meeshaa teeknoloojiidhaan kan qophaa'e kana otoo isaa reebamanu kan ittiin diina isaanii hinjifatan Adwaadha. Cimni isaanii ni ijoon tokkummaadha. Tokkummaadha otoo waliin qoonne. Gaheen Oromoo iddoo guddaa kan qabudha. Gaheen Oromoo ajajaa waraanaa 11 keessaa 9 Oromoodha. Akka abboota keenya irraa dhageenya isa guddaa isa olaanaa kan qabu Oromoodha achi keessatti. Gootonni Oromoos immoo maqaan isaaniillee kan hin kaane danuutu jiru. Maqaan isaanii kan hin kaane. Fakkeenyaaf amma kan akka Abdiisaa Aagaa, kan akka Dajjaasmachee, gara Suudhukii, kan warreen akkanaa warra lola keessatti warra beekaman, gootummaadhaan warri beekaman maqaan isaanii hin kaane jechaadha. Har'allee maqaan namoota muraasaati kan ka'aa jiru jechaadha. Irratti hin hojjetamu. Gara fuulduraatti illee ciminaan irratti hojjetamuu qaba. Seenaan kun barreeffamuu qaba. Seenaan kun ka'uu qaba. Seenaan kun ba'uu qaba. Hin baane. Seenaan gootota Oromoo hin kaanes hin baanes. Ba'uus qaba, ka'uus qaba, irratti hojjetamuu qaba gara fuulduraatti. Nuhaamin Zalaaleemin jedhama. Abbootiin keenya duraan lola xaaliyaanii waliin taasisaniin bilisummaa nu gonfachiisaniiru. Akka gurraachummaa keenyaan boonnu nu taasisaniiru. Kana waan ta'eef dhaloonnarraa immoo tokko ta'ee rakkoolee hedduu furuu danda'a. Tokkummaa abbootiirraa baruu qaba jedhetan abdadha. Ayyaanni Adwaa waggaa 125ffaan har'a kabajame agarsiisaa fi sagantaalee garaagaraan dabaalameera. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamxoo Finfinneerra. Dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo Aadde Tigist Ejjetaa as Yuunaayitid Isteets kutaa Arizoonaa keessatti oguma manatti deessisuuf barsiisuutiin dhaabbata Odaabers jedhu hundeessanii tajaajila kennaa jiru. Fuula feesbuukii Gola Aayyoo jedhamuun immoo dubartoota Oromiyaa keessa jiran waa'ee barnoota yeroo ulfaa da'umsaaf kunuunsa dubartii barsiisu. Qophii waa'ee uummata Oromoo har'aa keessatti keessummaa keenya Adda Tigist Tujubeetu Arizoonaatti bilbiluun dubbise haala hojii isaanii ibsuun jalqabu. Amma amma ogummaa deessistuutiin hojjechaa jira. Dubartoonni sababoota adda addaatiin namoonni hospitaala deemuun barbaanne mana keessatti dahuu barbaadan jiru. Ogummaa deessistuu kanaan dubartoota manatti dahuu barbaadan manatti akka dahan isaan gargaaran jira. Ogumaa dubartii deessisuu kana biyyumatti kan isin barnoota isaa fudhattanii erga as dhuftanii hoo barnoota keessanitti fuftaniittu? Biyya kana kan hin dhufe abbaa manaa koo wajjin abbaan manaa koo PhD isaa jechuudhaaf iskoolaarshiip argatee kan dhufe. Animmoo akka dippeendantii isaa yookiin akka nama jiru isaatiif isa gargaaru wayitti kan dhufe viizaa. Nama hojjechiisuu danda'u hin qabu ture. Kanaafuu barumsa barachuu hojii hojjechuus hin dandeenye. Achi erga inni hojii argatee viizaan isaa irra geeddaramee eeyyama hojii hojjechuu fi barumsa barachuu erga argannee booda laayisensii biyya kanaa eeyyama hojii biyya kanaa ogummaa kootiin argachuudhaaf
yeroo dheeraanatti fudhate barumsa osoon ta'ee ni tajaajilaatitti biyya kanatti nama lakkoofsa hamma ta'e deessisee qormaata yommuu gummaa isaanii fudhadhe achi erganii hojjechuu calqabe amma gara waggaa tokko guutuu fechaadha. Erga as United States dhuftanii hojii dubartii deessisuu kan irratti bobbaatanii dubartoota biyya kana keessaa nama meeqa deessistan manatti jechuudha. Ammaan gara nama shantamaa akka ta'aa jira. Egaan dubartii mana keessatti deessisuu yookaan dubartii mana keessatti da'uun gara biyya keenyaatti baay'ee beekamaadha. Asiis akkuma isa kan biyyaa dubartoonni manatti da'an baay'eedha beekamaadha aadaan kun. Amma reefu beekamuu calqabee duriisaa yeroo akka aadaatti dubartoonni manumatti da'uu deessistuu dubartoonni haadholiin akka uumanii ogummaa kana sirriitti beekanii dubartoota deessisu akka biyya keenyaatti amma erga ogummaanii ammayyaa. Garuu dubartoonni gara mana yaalaa akka deeman hospitaala yookiin buufata fayyaatti dhaqanii akka dahan jajjabeessuun calqabame asiis akkasuma ture duriisaa. Amma garuu dubartoonni hammuma hospitaala dhaqanii dahan haala nagaa ta'een haala uumamaatiin carraan dahuu danda'u isaanii baay'ee dhiphachaa dhufee qoricha baay'ee gargaaramoo akka haala ammayyaatiin ciniinsuu qorichaan calqabsiisanii deessisuu fi baqaqsanii hodhuudhaan deessisuun baay'achaa dhufee kana baqachuudhaaf jecha dubartoonni gara manatti dahuu deessiftoonnis gara hojiitti deebi'uu dhufaa jira jechaadha. Amma Ameerikaa kana kan keessattis dubartoonni hospitaala deemuu jibbaa jiru. Gaafa dubartoonni da'umsi qabu isaantu bilbileessi waamamoo akkamittiin qaqqabuu ni dandeessu? Ogummaa kanaan ennaa hojjennu meeshaa nu barbaachisu waan nu barbaachisu hunduma isaa hundumatu guuttataa laaboraatoorii isaan ilaalamuu qaban hundumatu hundumaa ofii qopheeffannaa. Achi yeroo akkuma ulfaa'aniin dubartoonni hundumtuu tajaajila da'umsa duraa akka calqaban goonaa. Kanaafuu akkuma ulfaa'anii ji'a lama ji'a sadii hennaa guutanii bilbilanii dubartoota ogummaa deessisuu kanaan hojjetan namoota baay'ee dubbisanii nama isaanii ta'a namni dubartiin wajjiniin wanni nana barbaadu wajjiniin yaada deemuu danda'u qabdi dubartiin kun na gargaaruu dandeessi jedhanii ogeessa barbaadan dubbisanii achi nama jaalatan filatanii wajjin hojjechuu calqabu. Achi hamma naannoo ji'a torba hamma guutanitti ji'a ji'aan mana isaaniitti dhaqnee isaan ilaallaa. Namoonni ogeessonni biiroo mataa isaanii immoo qabaatan akka isaan bira dhufan ilaalaman fa'a godhu. Achi akkuma mana yaalaa dhaqan ilaalaman kanatti isaan ilaallaa jechaadha. Booda yeroo ciniinsuun isaan calqabu nu bilbilu mana isaanii deemna manumatti ciniinsifatu achi mucaanis manumatti dhalata. Achi erga dahanii boodas immoo guyyaa lama guyyaa sadiin akkas yoo xinnaate yeroo shanii hamma ishiin deessee torban jaha hamma gootutti yeroo yeroodhaan manatti deddeebinee ishii ilaalla jechaadha. Amma mucaanis haati fayyaa ta'anii waan hundumtuu haga sirratutti akkasitti deddeebinee hordofnaa fayyaa ta'anii jechaadha. Isinii hundeessituu dhaaba odaa Birz jedhu akka ta'e barruu tokkorraa dubbiseen jira. Dhaabi kun maayini yoom hundeeffamee tajaajila akkamii kenna? Odaa Birziin kun tajaajilu manani amma ogummaa deessisu kana kennu ofitti hammatee qaba. Odaani akkuma aadaa keenyatti dubartiin safuu qaba. Yeroo dahumsaa kana waan safuutti namni baay'een akka dubartiin akka ishii ilaalu barbaaddu. Bakka naa ta'a bakka balaannarra hin gahu jettee amantutti dahuu barbaadde dubartii baay'eeni. Odaan immoo akka jechama duriitti wanna odaa jalatti dubbatanii iccitiin achi keessaa hin bahu jedhama. Qilleensi keessa hin seenu qilleensi hin raasuu jedhama. Bakka balaan namarra hin gahu hin dandeenye wayiti bakka nuu ta'a jennee itti amannee marii irratti goonu fa'a. Kanaafanii odaa maqaa odaa kana jedhu kana filadhee hojiidhoo namni hojjettu kana biizinasii sana jalatti hojjechaadha. Tajaajiluma deessisuu kana hojjetaa jechuudha. Dubartoota barumsa kunuunsa da'umsa duraa kana barumsa barachuu barbaadanii nan barsiisa. Achi immoo
yero ulfaan immoo tajaajilu makana keessattan kenna waan madda'umsa wajjin wal qabate hundumaa Tolega. Fuula Facebook illee kan gola ayyoo jedhu akkasin qabdan argeera. Achirrattis barreeffama adda addaa maxxansitu. Mee golli ayyoo maalii akeekisaa'u? Golli ayyoo golli haadha ofii gola waan hundarraa argatani. Akkasittan argaa haadha koo ayyee jedheen ishee waamaa sababa isheetiin haadhanii fuula gola ayyoo kana banee. Waan ibsiti ofii haadha ofiitii mari'atu kanaafanii fuula feesbuukii kana gola ayyoo jedhee gola ayyoo ogummaa kanaan afaan kootiin hammaan danda'etti dubartoota ulfaa dubartoota dahuu deeman akkasumas guddina daa'immaniitiin ilaalchise walqabatee dubartootaa fi fannoo kana maatii hundumaatiif odeeffannoo afaan kootiin hammaan danda'een saayinsii amma jiru kana saayinsii naannoo uffaa da'umsaa fi da'umsa booda jiru kana afaan keenyatti hiikee barsiisuun qaba jedhee yaadee achi feesbuukii dhuma kanaan odeeffannoo adda addaa poostii gochuu calqabee jiraadha. Bara waggaa lamaa ta'uuf ergan fuula kana ergan banee waan kana hojjechuu calqabeeti namoota hordoftoota baay'een qabama. Ergaa adda addaannaa erguu gaaffii na gaafatu dubartoonni ulfaas. Gaaffii adda addaa na gaafatu dhiirri abbaa ta'uudhaaf deemaa jirus namoota baay'eetu na qunnamee gaaffii baay'ee na gaafatu gaaffii isaanii akkuma gaa akkuma jirutti deebisaa wajjin nan poostii godhaa fi hamman danda'e gargaaruu yaalaan jirachaadha. Adde Tigist Toleeraa Ejjetaa ibsa bal'aa nuu kennitaniif maqaa dhaggeeffattoota keenya akkasumas maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatooma. Yeroo kennitanii dubbiftaniif baay'ee fayyada galatooma.